Waaqayyo yeroo qabaa, kan eeggatee raawwisaa hin qabaa. Yeroo qabaa. Yeroo qabaa. Way amma harmee tiyyaa mallaqas ergee ishiillee gammachiisee baabbaa kiyyallee gammachiisee isaan lachuufuu mallaqa ergee fi addaan qoodadhaan jedhaan malee ittiin kennitu iyyuu harmeen immoo iyyuu ana mala ishii beeka. Amma tana bunaanan biteetti, tana immoo soogiddaadhaan biteetti, tana idaa warra beeluun kenneenni, tana kanan godha jette amma ittiin kennitu iyyuu ittiin kennitu. Ka'ee yookaan isaafillee kophaatti erga kophaatti ergu. Amma namitti tanaayyuu kinoo afaan sanuu wallaalee marra bira ga'ee tan money jedhaani, money, what is meaning money naan jetti. Marra birriin jedhaan, what is meaning birrii jetti. Meaning ursu meaning maal jette, meaning kun jedhan. Ergasii an akkanumatti godhadhe irraa fudhe jira. Irraa fudhe amma harmee tiyyaa erge. Harmee tiyyas waa fedha ishiitiin godhattee immoo idaa namaatillee ofirraa baafte baaba kiyyaafillee naaf kenneefin jedha. Maaliif isaan lachuun irratti caccabanii. Rabbi koo sii kadhadhaa malee maalan jedhaa, ufee ishii gargaaru deemee ishii gargaaruu hin danda'u. Gaafa harophilaa sanuu yaabbadhee iyyaatii achi qaqqabnee naan jette. Maaliif akka fardaati miti, akkuma nuti farda yaabbannee bu'aa dhaqnee deebinu kanaa miti jenna. Lakki yaa harmee koo, akkasii miti naan eeree jenna. Kunoo baddaa yeroo baanu jette, yeroo baddaa baanu baddaa san gubbaarra baasee takka kun waan boolla keessatti nama gatuu sana nama godhaa naan jette anaa achi yaan taphata. Akkasitti lubbuu ofii gurguraniiti malee kan dhaqan biyya ormaa fardaan akkuma nuti gulufneeti yookiin immoo gaarii yaabbannee akkuma nuti gabaa baanee deebinu kanaa miti. Makiinaa moo maggeeraa moo maal jedhanii sunillee isaa keessaayyuu yeroo meeqa baanee itti deebine, yeroo meeqa san yaabbanna kan yaabbanna naan jettee. Baay'eedha biyya ormaa waggaa jedhan. Asuma kaanee waggaa gabaa buunu kana nutti fakkaata. Mee isin dubbii ammanarraa dhaabatee dubbiin artiin kakaasina. Dubbinaa haftu, dubbiin haasa'ina. Mee Waaqayyoon kadhadhaafi, Rabbiin kadhadhaafi. Amni ka'ee rafees cinaacha maaliin rafa, eegga ishiin deemte cinaachi kootu rafne inuman ishiidhaaf yaaddaa ganamaa galgala. Jettaniire isin maali? Ishi deemaa bakka. Deemuufi warra abbaa eenyuu sana moo dhaquufi? Butadhaa gaabii keessanis. Wayyaa jaarsa kana. Yaa jaarsa kana. Jaarsa nama anatu idaa namaa fuudhee, anatu intala koo kana barnoota addaan fuudhee biyyuma namaa jirtu haa deemtu. Anis mana kana akkatti narratti dhiphisu, ganna narratti dhiphisu kana, bona aduun natti baatu kana xiqqoo naa deebisti jedheen ergadhe. Gaafa san dhuguma sii ceeti biyya ormaa otoo naan jedhanii kinoo mucaan koo ceeti galata isaa. Ceeti amma immoo maallaqittiin maaliif harka koo hin geenye jedhan, maafan itti dhugee hin machoofne, maafan itti hin bashannanne, itti hin utaalle, intala koo naa erge jedhanii ol utaaluu barani qaba. Ol utaaluudhaaf. Kan manaa xaafiin madaabaraadhaan bahee baheetu torbee torbeen na gurgurama. Kanan asii itti cahuyyuu naaf hin hafne, amma isa immoo mi'eeffatan isaan. Mee naan nyaattu. Wii yaa jaarsota. Yoggaa moo deeman xurrubbi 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 akkuma dargaggeessaa sana. Maali, dargaggummaa santu keessatti isaan hafedhatti fakkaate. Isaan oolaa kun. Anallee jedha kan kun daa'ima alattuu fakkaatu, ijoollee garaa hanga kanaa dahe. Eebba haadha kooti fi eebba abbaa kooti kun mushurraa fakkaata har'allee. Rabbi galata argatu. Yaa Rabbi galata kee. Amma isaan immoo ilaa jaarsummaa keessa immoo xurrubbi xurrubbi jedhu, dhugaan isiniin jedha. Wayi galata kee, ani intala koo galata kee, intalli koo anarra maallaqa naa ergite, idaa namaa ofirraa narraa baasiste. Galata kee amma deemee tanan idaa warra sanii kaffala. Idaa nama sana ofirraa baasee dhufa. Mee ijoolleen kun qa'ee kana haadhee dhugan maali haqeen idaa namaa ofirraa baasee dhufa. Deeme karaa kun. Narratti waa hedduu ta'anii guddisanii har'aan nagaan malee harmeen qofti nama kophaatti nama. Garuu immoo kan harmee kun hin ulfaatu. Ba'aan ishiin ulfaata bira anaan. Anaan ba'aan harmee moo ba'aan harmee dhumu narraa'u dhumu beeladhe dheebudhe keessa koo kan beeku ishii fi Rabbi. Haa ta'u garuu abbaan isaa jiraatu gaaddisa manaati gaaddisa munnuu jala taa'an gaaddisa abbaan gaaddisa ofiiti. Haa jiraatu garuu akka harmeen jiru kan akka harmee addunyaa irrattuu hin argamu. Naa jettee waan taane hin qabu harmeen koo. Harmee koo maa birrii miti. Mallaqa tanaa miti ani hiyootii kiyyaa oduun umrii kiyya hiyootii. Ijoollee mucaan hadha dawwaltellee abbaan koo akkamitti jira? Nagaadhuma isaatii abbaallee yaadee nan dubbisaa naan hin jenne miti mucaan keenya. Daayispooraa taate. Erga daayispooraa taate na dagatteem maal gochuun qaba ani immoo? Ani immoo akkasii ta'uu hin qabu. Farda koo kooraarraa duwwaa mana kaa'ee gurguree biyya alaatti erge. Sangaa koo gurguree erge. Garuu achi geesse abbaa koo akkam jirta naan jechuu dhabuunsi na gaddisiisullee an kan na gube farda kootti namne isiin bilbilumaan abbaa koo akkamii naan hin jenne dhageessaniitu guyyaa meeqa argitaniitu haadha adda walte. Kalee sanan dhagaa isaayyuu ni heerumte achitti heerumte jedhame. Inni si jalaa dubbatu isa haati jettu dhaga'eera. Hin heerumte kanaafuu nu dagatte. Amma na dagatteetti boraadha dagatte. Yaa saba koo, oh, oh. Anallee akkamitti jirtanaan jechuu dhibuun si na gaddisiisullee nageenyuma siin hawwa. Ilmoo koo bakkuma jirtutti hamtuu sirraa qabu. Bultii gaarii siif haa ta'u. Heerumiidhaaf si erganne osoo hin taane dalagii nu gargaarii mana baadiyyaatti keessaa gara magaalaatti nu galchiidha. Garuu ati irratti achitti heerumte. Ilmoo koo nagante maaliif wal ganna maaliif wal ganna naa dawwale abjuun si haa waswaaseenaan kan ati bor naa dawwaltu na haa dhageessisu. Aniif dulluma keessa jiru kana haadha kee qofeedhaan argamte osoo hin taane walumatti ji'a 9 garaatti si baachuu dhabullee ji'a 9 si biraa namni ergati dhalattee illee maqaa sii baasee dursa silaa kan kennamu abbaadha. Haadha kee bareedduu kanallee ofitti fidee akkati maqaa gaariidhaan waamamtu si godhee kana qofa miti waa meeqan siif ta'e. Garuu ati kunoo nagantee nagattee nagaadhuma na gaafachuu didde abbaa akkamitti jirta naan jechuu didde na gaddisiisa. Kiyya dabarsisii kenne garaa na nyaata. Harmee koo moo? Oolmaa harmee kiyyaa yoomuyyuu nan deebisas hin jedhu deebiseetillee narraa dhuma jedhu oolma narme. Amma mee dawwalee tanaan mallaqa isiniif ergeen jedhaan kan mallaqa isiniif erge harmee ta'uu hin jedhaan mee harmee tiyya maaluma jetti ka maaluma jetti ka itti dawwalaa itti dawwaleetu manishi manga baabatti immoo hin dawwaluu baaba itti ishin taa'e. Aloo harmee koo jirtu akkam jirtan nagaa kooti anis nagaa galata isa akkam jirtu sin harmee koo jiraanillee baga jiraattan harmee koo baay'ee si yaadee jirtu jira harmee koo anillee akkuma godhe birrichallee irraa fudheen jira siniif ergeen jira mallaqichi boru sin qaqqaba. Ammuman deema baankii laa ammaa miti harmee koo amma hoo deemtani isinitti hin kennitu jarri warri baankii. Ammuma dhaqee keessa gottota harmee tobe baankii seenanii hin gottotani maallaqicha. Namatu kompiitara tuttuqee birriin haga seene hagana jedhanii isinitti himanii, ergasii immoo yuutuubuu irratti isinii zuursanii yoo kan harkatti isinii kennan malee ol seenanii tobaan gottotanii hin ba'anii beeku. Ahaa, edda waan gottota seeta. Harmee koo anaan hin gottotani. Hin gottotanii mallaqicha akkami seetanii? Warra achi keessa hojjetu jira. Baabaan hin beeka iyyuu xiqqoo. Baabaan hin beeka, baabaa wajjin hin dhagaa. Isa fuudhee naqu achitti mormaa natti kaasa birratti as kee ji'a. Kenniif harmee koo, qoodiif isaafillee naa qoodiif, innis isa malee illee hin tolu, isaafillee qoodiif harmee koo. Maalin godha inni, maalidha wanni inni itti rakkate maal? Harmee koo, dhiirris waa hedduu rakkata, ilmi dhiiraa keessafuu ala gabba'uu jira, waa hedduu rakkata. Harmee koo, kenniif isaafis. Harmee koo, ani yoo akkana yookaan isa baaba kiyyaafis kophaa ergeeta, isiniifillee kophaa erga malee baaba kiyyaan dhoowwatina. Ana caala namni si faana rakka een harmee koo, sanitti namni gatii guddaa natti baase, namni dadhabbii guddaa natti baase si'iidha. Waaqayyoo gaditti si'iidha. Garuu baaba kiyyallee natti rifata. Rifannaan haadhaa harmaan namaa ba'aa, kan immoo yuutu abbaa namaaf illee ba'u jedhanii, harmee koo naa kenniif akkanatti rifanne sillachuu sin gammachiisuun barbaada, bara jireenya koo malee sin gaddisiisuun barbaadu, kanaafuu naa kenni. Ishoo, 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 galata kee yaa Rabbi, ishoo, galata kee, galata kee, galata kee, galata kee. Intalti kiyya naa ergite kunoo mallaqa. Ishoo, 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 ay intala koo, intala koo, baga si argadhe, baga si argadhe. Ay, kunoo mallaqa ishee naa ergite, har'a kiisii guute, shaanxaa guute. Ee, birrii hanga kana, way way way, maal jettuu isin immoo? Amma ilmoon kee si bichaadhaaf maallaqa maal immoo? Kuni kan namaati, keessaa wacii namaas ofirraa baasi jette. Ee, birriitti deemte, wacii namaa deebinaa waan tokko bunallee sukkaarallee itti bitadhu jette. Maali birriin kuni? Amma isiin ergiti jettanii inaaftu isin immoo. Himees jedhaayi galata isaa. Ee, kanaayyuu naa si qofaaf bilbilti lakkisaa akkanan jedheenaa isin immoo lakkisaa. Mee ishiinumtuu amma kan deemte, mee amma wacii namaa kanallee ofirraan kaffala. Maal gootu isin asiif achi zoortanii? Farsoo faraqee keessaniin dhuguu malee maalitti gootu? Mee ani wacii mana keessa, wacii mucaan kootti deemte ofirraa kaffala. Hoo, isin hin qalladdu? Lakkisa, mucaan kiyya kanaaf hin deemne. Ee, maal achitti heerumtiree? Heerumte maal heerumti? Namatu jalaa dubbata, warruma manaa jalaa dubbata malee ishiin waan tokko hin heerumne. Heerumuufi miti kan haqxe. Mucaan kiyya xalayaatti ergatanii, barnoota ishee addaan kuttee deemte. Ganaa har'amoo deemtanii hin heerumte achitti namni jalaa dubbata jettu. Maal heerumte? Ayii, jireenya biyya namaa kanaa. Nuyi as teenyee gizee birrii lakkoofnu, ergi yaa ilmoo koo, idaa namaa ofirraan qaba, mi'aanan itti facaasa, waan akkanaan bunan dhabe jenna, isaan gubatanii fidu. Akkuma isin mana farsoo haraqee ooltan kana isinitti fakkaateen ilmoon koo. Maal jettanii? Har'a garaa si ga'e hin jedhina, dhugaan isiniin jedha. Dubbiin irraa dhaaba, achumarratti narraa dhaaba. Intalti kiyyaa waan meeqa taatee afaan isaanii wallaaltee, yoo isaan waamanii akka waan arrabsanii itti fakkaateeti kan hojjettu. Akkanan jedhiinaa isin. Rakkoo ishinatu bateef isinii miti. Akkuma amma biyya namaarra jiraatanii akkuma haadhaa fi abbaa ofii biratti akka barbaadan ta'assanii miti. Isinittani mee isin amma mee ka'aa deemaa qaba, akkuma intala kooti deemu. Anamaa na dubbisti si malee. Wayyoo, maaloo, itti faradiinaa, intala kootti itti faradiinaa. Biyya keessa eessaa asii ka'aati achi dawwala. Anuu gaafa isheetti miskoolii godhu birri 50 guutee miskoola gaafatti godhu keessaa mucuutu. Isheen birrii meeqa guuttee kan dawwaltu? Qalladaas. Qalladaa isin intalti koo akkasitti gubaa meeqa argiteetti. Biyya ofii haadha ofii keessa haadha bira ofii yoo jiraatani, yoo beelaanis yoo agabuu bulanis yoo oolatanis hafuura haadha ofiiti hin bulu. Sibichaa fi jaalatti sibichaa jaalatti sumaa fi ganama galgala kan dawwaltu. Hin hinaafinaa isinii isaa hinaafu sana dhiisa. Mee amma dhaqeen idaa namaa kana ofirraa kaffalee dhufa. Yaa intala koo bakka baafte kana Rabbi si haa guutu. Rabbi nama nagaa sitti haa qabu yaa intala koo. Kanuma sii kadhadha Rabbiin. Yaa intala koo. Nuti eessaa kana beekna nuti. Haati kee haati si altee eessaa kana sii beekti miti. Wallaalees miti numa sii beeka. Akkuma daa'imti namaa hiriyoonni kee addaatanii galassan natti fakkaate. Waan hedduu nama rakkisa. Waan baay'ee keessa dabartaniiti kan isin dafqa keessan ganama galgala haadha koo abbaa koo obboleessa koo obboleettii koo jettani. Egaa yaa intala koo bakka jirtutti Rabbiin nagaa si haa godhu. Bakka jirtutti Rabbiin si haa tiksu. Rabbiin nagaa maatii keettis si haa galchu. Hiriyoota kee wajjin illee horoonni kee illee achi jiraatan isaan wajjin illee wal argitee wal dubbistanii nagaadhaan akkanaa galtu yaa intala koo. Gara laafettii koo. Naa kenniif isaafillee naa kenniif harmee koo. Amma hin deemina amma mo'axxanii ittiin himina amma ittiin himinaati ganama itti himaati ganama wajjiniin deematii baasati mooyyutu idaa namaa sanillee ofirraa kaffalaati baabaafillee kennaafi wanta fedha isaanii wanta fedha isaa haa godhatu. Buna mosoo gidda bita harmee koo maalikaa sila baaban ilmi dhiiraa akkamitti soogidda bunaa maal jechuudha harmee. Harmee waan fedhellee bituu baatu naa kenniif baaba kootillee akkuma isa jaaladhuttan jaaladha garuu kan kee immoo adda jaalalli kan kee immoo hundarraa adda homaanuu isin hin qixxeessu ani harmee kootiif baaba koo jechuun anaaf maal jedhe jecha itti isin ibsuu hin qabu garuu immoo yuutuu harmee koo yoo Waaqayyo nu jiraachise sillachuu ina akkitti akka warra Ameerikaa jiraatu san warra Ameerikaa jira akkas wayillee agee maalidha harmee koo ani ebelutti akkas ta'e illee naan hin jedhina ana gan guyyaa isin gammachiisee isinii waan tokko godhee isin bakka nu ga'ee kara jireenya keetii naan jettan ani jireenya isin barbaadu namaa maal jechuullee hin barbaadu harmee koo. Harmee koo hin barbaadu waa'ee warra amma jettanii kanallee dhiisa harmee koo. Ana agarsiinii waan tokko godhutti ani wanta biraa keessa hin galu namni ammaa hin amanamu harmee koo. Nama ammaa jechuun qilleensa ganamaaf galgala qilleensa amma ganama xiqqoo hin qorra guyyaa keessa immoo yoo xiqqoo hin ho'a galgalarra deebisee qorraan akkas ilmi namaa akkas ta'aa jira. Amma yoo ganama kana akkana waa ta'e sa'aatii booda akka biraatti ta'a namni zamana kana. Kanaafuu harmee koo sinumti dhiiga goona nyaachuu wayya. Halagaan badheessuun nyaatee na kaadurra halagaa badheessuun na nyaatee na kaadurra harmee koo atiif abbaan koo na nyaattanii an dhala keessa waan ta'eef sin nyaattanillee homa nyaattanii illee an namni biraa nyaatee na kaadu. Harmee koo hin barbaadu wanta akkasiisan dhiisa harmee koo waraqaticha isaaniitillee deebisaafi waraqata gandaatillee ani wanta akkasiisan karooran qabamu ani karoorri kiyya ammatti sinuma baqqaa'ina sinuma bashannansiisee sinuma akka gaarii jiraachisuun barbaade harmee koo harmee koo.